Yommuun addana dhaabadhee asii achi sin laalu eenyumti yootuu dhufe bareedan sin hin caalu. Baay'ee miidhagdu akka onnee akka tiru nama sadan tokko malee daalachas keessa hin jiru. Garuu bifti isaa daalachaa ta'u yookiin immoo akka boora Oromoon bifaan miti eenyummaa isaatiin koora. Waan nyaatee bulu dhabee yoo jiraates agabuu Oromoo kan ta'e hundi fokkisaa tokko hin qabu. Aadaaf seenaa dhugaatiin guutameera gollisaa. Sabni irreecha qabu, sabni ateetee qabu, sabni sirna gadaa qabu akkamittiin fokkisa. Egaa ameessi cabdee guuteef jabbii mucharreen odhu kan garaan firan godhiin adaraan firan godhu. Jaartiin cittoo ooqachuuf daaraa cinaatti kufte silumaa dhaqa qabatte ciisicha isheetti fufte. Haati namaa isheen sirriini ofii ishee gabuu bultee mucaaf sukkuumtee laatti. Haati jaldeessaa garuu fixeensaan garaa jala roobaan dugdatti baatti. Mukuma akka isaa muruufi bar mukti qottoo kan dabu garaan haadhaa burreedhaan nama mukaaf bineensa hin qabu. Yookiin kan oolaa ta'u yookiin immoo kan bofa keessa keenya kan argu Waaqayyoof maagaa qofa. Waanuma dhageenyurraan gaafa taajjabnu garuu hundumtuu bukateera akka kaleessaan jiru. Addunyaan bitaachoftee walii wallaalle maqaa wanta bitus hin beeku waan gurgurus hin beeku hunduma gabaa dhaqa. Achi waanuma hin qabne kan isaa godhachuu fedha boqqolloo keeshaa tokko bira kaa'ee taa'ee daagujjaa bittuu jedhe. Inni kaan as fakkaata inni kan biraan duuba kaan marqaa san galchine boojjitoo kaa'ee duuba. Tulluun fuulleetti ilaalan yoo itti siqan hurriidha wanti damma fakkaatu yoo dhamdhaman furriidha. Naachaa fi allaattiitu dabareedhaan wal baata. Kan garaan cilaattiitu irra keessaan addaata. Kan amma dhagaattee eegamuun ulfaatu amma baala. Kan shittoo wal dibetu deebee dhoqqee wal faala. Kan tumaa nuugii jalaan booda barbareen ba'u. Kan buubbee fi qilleensi abaqii aree ka'u. Jabaadhaa waliin jedhaa haala akkasii keessatti jabaatan malee hin ta'u. Amminni lakkuu dhalee yoo guutes xoofoon jibba. Eessayyuu hin ga'u jettee of hin laaffisiin jilba. Gobaaf qoraattii gidduu kiyyoo xaxamaa keessa yoo kutannoo qabaatte bakka yaadde ni geessa. Yaaltee dadhabdee abdiin kutiin jiruurraa bulchanii bubbulchanii lafee uumu tiruurraa. Harkifadhuuma deemi yoo si takkaalees gaadiin kaannisa sodaatta taanaan damma nyaachuuf hin yaadiin. Dabqa hedduu si gaafata galma ga'umsi kamuu malee akka dinnichaa qalqalloo pestaaliidhaan gabaa keessaan bitamu. Wanti firii gaarii qabu dadhabbii baay'ee qaba. Calluma jedhii deemi. Hin dhaggeeffatiin ati waa'ee kufaatiif caba. Gaafa dhaggeeffachuu jalqabdu gaafa qooddachuu jalqabdu oduuf baaltii alagaa chawoo buli jedhiiti galma ga'umsa wajjin walitti dhaami nagaa. Muka oomii yaabanii ija waddeessaa ciru waa'ee namaa asaassaa waa'ee namaa odeessaa galma ga'umsi hin jiru. Nama xiiqiin deeme fuulduratti hidhatummoo boquun isaallee hin cabu. Egaa kanuman jedha dhiifama naa godhaa walaloon qabu. Silaa fagoo mitii asi taakkuu lafaa. Waamicha Oromummaa waamicha aartii irraa akkamittan hafaa
isayyuu qe'ee miidhagduu, isayyuu adaamaa, akkamittan afa firatoo na waamaa. Biyya xiqqaaf guddaa, biyya aadaaf safuu, waamicha adaamaarraa akkamittiin hafuu. Instituutiin aartii Oromiyaa kan beekumsaaf ogummaan dhaloota eebbisu maaf hafte yoo jedhan maal jedhee deebisu. Lakki ani deeroo miti nama waadaa nyaatu, anoonuman deema kana afan taatu jedheen dhufe malee ba'ee mana koodhaa awwalaloon qabu dhiifama naa godhaa. Walaloo jechuu miti akka itti jedhanii mala isaatu dhiba. Garaa bidda baatu mukukkula diba. Yookiin qabsiifattee ittiin mana naarfattu, bishaan itti naxxee ofirraan dhaanfattu, lafee dugdaa jalaan qabatee utubaa keessatti si waada, keessatti si guba. Karra tokkoon seenuuf karra 9 banta. Ittantee dubbattee sittanta. Otuu nyaattee dhugduu miirri kee agabuu dhiifama naa godhaa walaloon qabu. Gaafa qocaan fiigdee allaattiin qixxaattu, gaafan tunni qaltee somba durree nyaattu, gaarri gadi buunaan olqi yoo ol ka'u, maqaan korma arbaa tafkiif yoo mogga'u, kan dammaaf wal waame gagaa wal nyaachise, kan ba'aa wal gargaara jedhan ba'aa wal baachise, yoo namni waan nuume nama jedhamuuf ragaan barbaachise, kan ilkaan tortoree ilkaan kooti jedhee buqqisuu yoo jibbe, otoo hangafni bu'uu quxisuu yoo sirbe, waamicha fuggisoo kan mulluun akaayii kan akaayii mulluu akkumtitti oollu akkumtitti bullu, kan firri alagaa kan alagaan firaa, kunuu walaloodha maal gootu kan biraa galatooma.